namoota bakka fedhe jiraate diin gargaaru sanyiin isin facaaftan biqilee adaraaru. Barakaatu hordoftoota fi kabajamtoota jaallatamtoota Haliimaa Xuubii 12 hadha wanni isinii qabadhee dhufee akkaataa bisbuusaa itti dalaganii daawwattoota kiyyaa na hordofaa obsaanii isin agarsiisa. Isinillee haala salphaan mana keessan keessa dalagattanii akkuma argitanii asitti haliibneedoo, asitti gishxaa, asitti habbaa lamaa gishta geemuriidha, asitti sukkaara, asitti buuphaa abbaa lama, asitti biqiltoota, asitti mootu nestellaadha, kun immoo bisbuusaadha yookaan simiit kaatolchuu heddu na hordoftoota kiyyaa ammasitti buuphaa cabsanna, buuphaa abbaa lama, abbaa lama. Hordoftoota kiyyaa erga buuphaa abbaa lama achi godhee kunoo sukkaara na kanatti waliin dhokne wal nyaachee erga waliin dhahee jedhe walitti deebina na hordofaa isinii jedhe. Kunoo hordoftoota kiyyaa erga waliin dhahee jedhee kana fakkaataa sukkaaraa fi buuphaanii walitti kana fakkaataa akkuma argitanii hima sini mul'ata jedhee abdii qabaa achi booda kun akkuma argitanii zayitii itti godhee jira. Ammasii zayitii fi kana sirriitti waliin dhahee haga inni wal fudhatutti kun akkuma argitanii zayitii fi sukkaara buuphaa wal fudhatee jira. Haala salphaan bisbuusaa mana keessanitti dalaguu dandeessanii hordoftoota kiyyaa. Erga inni wal fudhatee ka'ee booda mootu waan itti naqu isin agarsiisaa walitti deebiin. Kun amma hordoftoota kiyyaa erga akkasitti kun wal fudhatee tiniin akkanatti wal fudhatee akkuma argitanii kun ila akka wal fudhatee inni jedhe isin mul'ata. Innaa ergasii booda haliibneedoodha. Haliibneedoo itti naqee jira. Bikomboodara kun bikomboodara akkuma argitanii haguma isinii ga'u jechuudha. Rakkoon qabu akka keekaasanii miti bisbuusaanii achi booda gishxaa jedhu kan gishxaa innaa achi booda yeroo gishxaa kennatee booda akkuma argitanii simiidha innaa hordoftoota kiyyaa achi booda akkanatti waliin kun hordoftoota kiyyaa achi booda akkanatti waliin dhayanna bishaan ittiin nannu ukumaa isaati ilaalaa waan ta'ee jiru oduma bishaan ittiin naqinni kunoo innaa hordoftoota kiyyaa bisbuusaa keenyaa akkanatti dalaganna haala salphaan haga dhumaatitti na hordofaa isin jedha hordoftoota kiyya kun waliin dhahee jedhe siniyaa kiyya asii qopheeffadhe akkuma argitanii egaa kana fakkaata innaa walitti dachaanaa na hordofaa. Kun hordoftoota kiyyaa erga keessatti naqadhee booda akkuma argitanii akkanatti keessatti gishxaa fi mara naqattu jechuudha. Erga naqattanii booda akkasitti daladdu. Innaa eegasii ammallee akkana gootu innaa hordoftoota kiyyaa haala salphaan kana fakkaata bisbuusaa mana keessanitti dalagattu
Gishta deemaa jechuun isa kanas ni mul'ata jedheetiin yaada. Akkuma argitan ol qixxeesse akkanatti jedhee amma korona kaayee yoo inni bilchaate walitti deebinaa na hordofaa haga isa dhumaatitti isin jedha sirraa laaltanii akka feetanii mana keessanii daladdanii nyaatuu dandeessuu waan mi'aayaadha waan lubbuun ofiitti namatti toludha. Hordoftoota kiyyaa erga hojjetamee kana fakkaata. Nestellaa gubbatti naqaa እና erga naqee ka'ee akkanatti waliin gaha jechuudha shooqii isaa. እና akka tabalashessuutti suuta achi booda haga inni qabbanaa'u hin qadaaddanna. እና hordoftoota kiyyaa kana fakkaataa isiniin jedha kunoo akkanatti tolchaa isiniin jedha kunoo ani jechuudha. Bisbuusaan kan fakkaata bisbuusaan kennaa hordoftoota kiyyaa waan na hordoftaniif galatoomaa akka biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura. Hordoftoota kiyyaa akkuma argitan kunoo kana fakkaataa tolchee jira. Inna haala kanaan hojjetadha isiniin jedha ani isinii lama tolche inna kana fakkaataa isiniin jedha. Inna haga halaan kiyya halaa jedha ila bisbuusaan kiyya qabbanaa'ee kukkututti murutti na hordofaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa kunoo akkuma argitanii inna kana fakkaataa akkanatti mura. Kunoo bisbuusaan keenya kana fakkaata. Innaa kana fakkaata hordoftoota kiyyaa akkanatti mana keessatti tolfadhaa isin waan jechuufi akkuma argitanii kunoo mana fakkaata akkana hojjetadhaa nyaadhaa isiniin jedha. Innaa akka biraatti walitti deebiin nagaannaa tura. Namoota bakka fedhee jiraatee diin gargaaru sanyiin isin facaaftan biqilee adaraaru.